Akkam bultan dhaggeeffattootaaf Dhaloota TV mo'aa nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ganama kana sagalee Waaqayyoo qabadhee fuula keessan kanan jiru luba Qannoo Galaan jedhama. Waaqayyoo abbaan keenya jireenya keenyatti guggorree akka isa irraanfannu hin barbaadu. Kanaaf al tokko tokko jireenya keenyaan liqimsamnee isaan dhugamnee yommuu nuti waa'ee isaa irraanfannu sagaleen isaa dhufee nutti tasaasa. Kutaa kanarraa sagalee Waaqayyoon dubbisaa Rooma boqonnaa 35 irraa 1-3. Waaqayyo yommus Yaaqoobiin ka'ii gara Beet'eelitti ol ba'ii achi taa'i. Ana Waaqayyo isa yeroo ati Esaawu obboleessa kee duraa baqattetti sitti mul'ateef iddoo aarsaa ijaari jedhe. Kana irratti Yaaqoob warra mana isaaf namoota isaa wajjin turan hundumaan Waaqayyoolii ormaa kan qabdan of gidduudhaa baasaa, of qulleessaa, uffata keessanis geddaradhaa, koottaa gara Beet'eelin dhaqnaa. Ani achitti Waaqayyo isa guyyaa rakkina kootti deebii anaaf kenne karaa koo hundumaatti anaa wajjin tureef iddoo aarsaa nan ijaaraa jedhe. Yommus isaan Waaqayyoolii ormaa warra isaan harka turan amartii gurra isaanii isa qorichummaadhaaf kaa'atanis fidanii Yaaqoobitti kennanii inni immoo qilxuu isa Shekeemitti dhiyoo jiru jala hin owwaalee. Ameen. Waaqayyoon kadhanna. Waaqayyoo isa jiraataadhaaf amanamaa, isa sagaleen kee dhaga'amu, isa sokoksaan miila kee sochiin harka kee argamuuf dhaga'amu. Ganama barii kana dubbii jiraataadhaan dubbii qulqullaa'aa sanaan gara keenya kottu. Yommuu sagaleen kee dhufu du'aan boollaa sokoksa. Yommuu sagaleen kee dhufu duudaatu gurra saaqqata. Yommuu sagaleen kee dhufu jaamaatu ija banata. Yommuu sagaleen kee dhufu arraba hidhamaatu hiikama. Yommuu sagaleen kee dhufu dukkanatu ifatti geddarama. Yommuu sagaleen kee dhufu gooliitu qabbanatti nagaatti jijjiirama. Sagaleen kee ganama kana nu bira haa dhufu. Nu haa eebbisu. Nutti gorii nu ilaali. Maqaa Yesus Kiristoos gooftaa keenyaan. Ameen. Seenaa namicha kanaa hundumti keenya hin beeknaa. Namichi kuni mana abbaa isaa mana Isaaqii ba'ee obboleessa isaa Esaawuun baqatee utuu inni fiiguu aduun karaatti itti dhiyee waan irra ciisu iyyuu hin arganne lafuma ciisee dhagaa mata jala kaa'atee akka boraatitti. Otoo inni achi ciisuu Waaqayyoo ulaa Waaqaa banee sagalee isa dhageessisee mul'ata isa argisiise. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Raajii Hoose'aa irraa sagalee akkana jedhutu jira. Sossobeen lafa duwwaatti geeffadhaa garaa isheettan dubbadhaa jedha. Al tokko tokko waca garaagaraatiin konfartii garaagaraatiin liqimsamne yommuun Waaqayyoon dagannu bubbee wayii kaasee achi nu baaseetu gurra keenya amma ni dhaga'utti ergaa dubbata. Kutaa ammaa kana yommuu ilaallu ijoollee Laabaantu gurbaan sooromee qe'ee keenya dhufee sooromee abbaa keenya caalaa guddatee jedhaniitu huuruu dhidhiibuu akka bukkur jechuu wayii akka dubbii barbaaduu wayii waan akkasii ta'ani. Yaaqoob dubbittii sana argee akka dhidhiphachuun oolle. Jennaanii jalqaba waamicha gaafa jalqabaa dhagaa ati boraafattee ciistu mana abbaa kee baatee Esaawuun baqattee gaafa muka jala ciiftu sana maaliin siin jedhee. Karaa keetti lafa ati dhaqxutti si duukaan dhaqaa sin eega siin hin jenne
deebisee immoo as gara lafa kanaa sin fidaa waan sin jedhee amman sii godhutti sin dhiisu siin hin jenne. Aatasii garboota horattee, haadha manoolii horattee, ijoollee horattee, kabbartee biyyaa taatee lafa ho'ifattee taa'u barbaadde. Ani kakuunan sii galee ergaa ani gaafa sana sitti meesa kana miti. Deebiseen si fidaa biyya keetti jedheen ture jedhe. So amma ka'itii irraanfattee ta'atii waaqa isa gaafa mana abbaa kee Yaaqoob baatee baqatte sana Esaawun baqattee fiigdu sana muka jalatti kuftee hirribisi qabe sana halkan mul'ata waaqarraa sitti agarsiisee sagalee waaqarraa si dhageessisee kakuu saba Israa'eliif kakuu siif kakuu saba addunyaa kanaaf ani gale gaafa sana dhageesseetta achi Beeteel iddoo gaafa sana rafte dhaqiit achi deebi'iti iddoo aarsaa naaf ijaari jedhe. Innoo hirriba keessaa biniin jedhee dammaqee obbaree dhaqii ijaareedhee gaafa inni itti himu ol galagalee maatiidhaan hundumti keessan waaqolii tolfamaa kanaa ofirraa baasaa qulqullaasedha. Waaqayyo duukaa deemuun qulqullummaadhaan malee waaqolii tolfamaa ammatanii qoricha garaa garaa kudhaammatanii xuraa'ummaan manca'anii waaqayyo isa qulqulluu wajjin deemuun hin danda'amu. Of qulleessaa jedhe. Waaqolii tolfamaa keessan gataa jedhe. Kudhaama keessan isa qorichaan maal waa sagalii ofitti taphattan kana gataa jedhe. Amma iddoo aarsaa waaqayyoof ijaaruudhaan achitti immoo jireenya akkasii kun hin barbaadamu jedhe. Baay'een keenya iddoo aarsaa waaqayyoo dhaabannaa garuu tibtaabiin garaa garaa kan mormatti rarraane hangaraa keessaa waaqayyoo argu kan rarra'u keessa keenya waan baay'eetu jira. እሱ ተበጣጥሶ ሊወድቅ ይገባል። እግዚአብሔር ቅዱስ ነውና ቅዱስ ልንሆን ይገባል። በደሙ ኃይል ኮታ ጀዴን ባሳ ገታ የሆነ ከነ ጀሪስ ቀጀሉማዳን ሞርመ ሳኒቲ ጉረ ሳኒቲ ቁበ ሳኒቲ ያሰኒ ጎለ ሳኒቲ ቆዳ ኬሰ ካን ሱቃ ዋቀ ቶልፈማ ኮልኮሌ ከነ ያሰኒ ፊደኒ ያዕቆብት ጋፈ ከነኒ ቦለ ቆቴ ኦዋለ ለመፋ አከን ካንቲ ለመፋ መቃንሳ አከዋ መምንት ለመፋ ገለገሌ አከን ፉደም ለከላለምት ቦለ ቆቴ ኦዋለ harraswaan waaqayyoon mana keenya keessaa dhiibbatani jireenya keenya keessaa dhiibbatani keessa laphee keenya keessaa waaqayyoon gadi dhiibani hafuura waaqayyoof dubbii waaqayyootiin warra morman of keessaa baafnee owwaaluu qabna fira owwaaluu qabna raawwanne hin owwaale isa booddee akkas jedhe ergasa owwaalee booddee koottaa dhaqnee waaqa gaafa rakkina koona wajjin ture jedhe. Waaqa gaafa rakkina koona wajjin ture akkamitti irraanfatama inni? Akkamitti irraanfatu isa? Maaltu taanaan irraanfatama inni? Koottaa gara Beetelin dhaqnaa. Ani achitti waaqayyo isa guyyaa rakkina kootti deebii anaaf kenne. karaa koo hundumaatti anaa wajjin tureef iddoo aarsaan ijaaraa jedha. Waaqayyo isa guyyaa rakkina kootti deebii anaa kenneef bahuuf galuu kootti wal'aansoo narra jiru hundumaatti sana wajjin dhaabate gama koo gara koo gore sana isa naa falme sana mana abbaa kootti mana laabaatti karaa irratti isa naa falme sana isaafan dhaqee aarsaa ijaaraa jedha. Firoota koo guyyaa gidiraa keetti na waammadhu ani sin oolchaatis na galateeffattaa jedha sagalee Waaqayyo. Waaqayyoon guyyaa rakkinaatti waammannee irraanfannee laata. Dur dubartoonni keenya gaafa marqaa nyaatanii
Illaancoo koo baga hiikamtee baga of kolte jedhaniiti. Yeroo nafaa shanna waammattee nafaa baanaan na irraanfattee jette maaramoo jedhu. Namni yeroo muddamu yeroo cinqamu hin wawwaata hin waca. Jireenyi saba Israa'elis kanumadha. Yeroo muddaman hin wacu wawwaatu. Yeroo Waaqayyo diina isaan marse gab irraa godhu immoo deebi'anii amala dhabanii gara waaqa tolfamaatti gara xuraa'ummaatti achi galagalu. Waaqayyo biyyoo keessaa kosii keessaa daaraa keessaa iddoon taane fuudhee tarree namaatti nu gashee jennaan akka amala dhabuu wayii ta'aa jirraa laata. Waaqayyo maal nuun jedhaa maalu? Iddoo aarsaa ijaari jedhamnee ijaarree irra dhaabannee deebinee iddoo aarsaa sana dhaabannee maal hojjechaa jirra laata? Ijoolleen Eersii, ijoolleen Eelii, ijoolleen Eelii iddoo aarsaatti waan hin taane hojjetani. Akkaataan nyaata isaanii, akkaataan deddeebii isaanii, akkaataan jireenya isaanii iddoo aarsaa, iddoo qulqullaa, iddoo Waaqayyotti waamamu dhaabatanii waan hin taane agarsiisan. Kanaaf minaamintee jedhamani. Wayitti hin gallee wayii jedhamani. Iddoo guddaa dhaabatanii minaamintee jedhamu Waaqayyo nu haa oolchu. Lafa guddaa irra dhaabatanii, lafa kabajoo irra dhaabatanii, lafa Waaqayyo iddoo ulfinaa namaa kenne irra dhaabatanii minaamintee wayitti hin gallee wayii ta'u maqaa guddaa qabaatanii, maqaa gaarii qabaatanii deebi'anii minaamintee wayii ta'u Waaqayyo nu haa eegu. Kanaaf jarri minaamintee ijoolleen Eelii kuni bakkeetti harka diinaatti kukkuftee duutee sababii isaaniifis jaarsi marcumarraa lafa dha'ee du'ee taabonnis immoo booji'amee gandatti galee ulfinni Israa'eliin gadhiisee haadha manaa isa tokkos deessee achumaan duutee qeenqee goolii qee gaddaa qee badisaa ta'e. Iddoo aarsaa Waaqayyoo, iddoo Waaqayyoo nama dhaabu lafa ulfinaarra dhaabannee wanti nuti agarsiifnu maayinni lubootaa, paasterootaa, faarfattootaa saba fuuldura dhaabannee, waaqa fuuldura dhaabannee, iddoo qulqullaa'aa dhaabannee, maqaa qulqullaa'aa qabannee, ulfina guddaa qabannee, ulfina guddaan nurra kaa'ame silahoo maal jedhamna laata? Silahoo maal nuun jedhu laata? Of haa ilaallume. Waaqa guyyaa rakkina koo deebii naa kennu. Gaafan iyyadhe, gaafan booye, gaafan dhiphadhe, gaafan garatti galagalu wallaalee wawwaadhe isa naa deebise. Sana jalaan dinne rakkina keessatti, sana jalaan dinne gadda keessatti, sana jalaan dinne boo'icha keessatti, sana jalaan dinne beelaaf dheebuu keessatti, sana jalaan dinne isa deebii naa kenne isaafan iddoo aarsaa ijaaraa jedhe. Karaa koo kana hundumaatti immoo waggaa 20 ol kana hundumaatti immoo sana wajjin ture guyyaa tokko na biraa hafee san beenne isaafan iddoo aarsaa ijaaraa jedhe. Firoottanii buleettota koo obboloota koo waggaa meeqa si wajjin ture Waaqayyo? Gudii meeqa keessaa si baase Waaqayyo? Kiyyoo akkamii miila kee jalaa cabse Waaqayyo? Tuka kannisaa meeqa sirraa dachaase Waaqayyo? Bofa riphee dhagaa jala taa'ee si hidduu barbaadu meeqa ajjeese Waaqayyo? Nagaa kee akka bishaan gannaa boora'ee Waaqayyo meeqa calalee meeqa tasgabbeessee nama si godhe? Iddoo aarsaa isaa dhufee si dhabee laata? Eessa jirtaa jedhe Addaamiif Hewaaniin? Eessa jirtu jedhe? Hin dhabe iddoo kaa'e, hin dhabe lafa dhaabe,
hin dhabe lafatti eegu, si dhabee laata nama nan iddootti si eegu, lafatti si kaa'e lafatti si dhaabe sana iddootti si dhaabe sana si dhabee laata. Iddootti akka deebinu Waaqayyo nu haa gargaaru. Lafatti waamamni akka dhaabannu Waaqayyo nu haa gargaaru. Dubbii dhageenye Waaqayyo nuuf haa eebbisu. Haa kadhannu. Yaa Waaqayyo guyyaa rakkinaatti namicha kanaaf deebii laattee karaa isaa hundumaatti wajjin turtee yeroo inni jireenya biyya lafaa kanaan liqinfamee horachuu godhachuutti maatii ho'isee wajjin kolfuutti galee yeroo inni si irraanfatetti ka'ii deemi iddoo kakuu saganamaa sanatti dhaqi aarsaa ijaarii jette. Nus dagannee yoo jiraanne iddoo aarsaa ijaaruu kee, iddoo aarsaa ho'isuu kee, lafa aarsaa dhaabannee si aarsuu keenya dhiifnee yoo jiraanne hin ijaarrannaa hirribaa nu kaasi. Hin ijaarrannaa iddoo aarsaa keenyaa oone, lafa aarsaa keenyaa oone, maqaa kee waamuu dagatame. Akkuma gola namicha kanaa waaqi tolfamaan qorichi wanti garaagaraa xuraa'ummaan guutee ganaa reefu gaafatitti dubbattu kana gataa sana gataa kana gataa jedhe utuun hin gaggatiin nutti hin dhufin, utuun kosii mana keenya jiru harreen owwaaliin nutti hin dhufin, utuun kosii keenya keessa keenya jiru harreen owwaaliin nutti hin dhufin. Nu gargaari, nu waliin ta'i, nu eebbisi, iddoo aarsaa kee ijaarraa. Nu kakaasi hafuuraan, hafuura Qiiros inni kakaaste sun, hafuura namoota tokko kakaaste kan ittiin hojii hojjette sun, Eshtaa'olitti hafuura Saamsoon inni kakaafte sun, hafuura keenya kakaasi, keessa keenya kakaasi, nu dammaqsi, nu dhaabii, nutti waa'ee bayi, oolmaa kee irraanfachuu hin dandeenyu nu gargaari. Maqaa Yesus Kiristoos gooftaa keenyaan. Ameen. Garaa keessan gara Waaqayyootti ol fudhaa, eebba Waaqayyoo fudhadhaa. Waaqayyo sinaa eebbisu, sinaa eegu. Waaqayyo fuula isaa siniif ibsu, sinitti araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti adeemsu, nagaa isaas guutummaatti siniif haa kennu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluutti Waaqayyoon keenya tokko. Ameen. As istuudiyoo kana keessa na waliin kan jiru ogeessa kaameeraa Abdii Shibbiruu Waaqayyo isaa eebbisu jechaa yommuun xumuru Waaqa guyyaa rakkinaa si dhaga'e maaltu taanaan irraanfatte laata? Guyyaa gaarii.